Nika kabbana takka sunjaani qabdi arraan uummatu wayyaa yoo hafan geessine finne qabban sinillee irraa dhaabbatte laafichi a'uuzu billahi minash shaitani daawwattoota keenya ijoollee kan ta'e isanitti sun beektu la Ana takka nagar. Enggak. Kalau ketemu. Kayak nama. Sabun. Sabun tadi. Mera tahu kita ni bicara orang kerja. Akan dalam wajar tu mana bagus. Aku ni bicara tu mana marah dan orang belajar kita kan nama god. Mera inter tak apa mana singgung tu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan hordoftoota channel Aane Jaalala jira jirtu nagara qabdani fayyaa Ameerikaan isin biraan obboleeyyiin gaarii fi jaalatamu. Yaa fi arraan tanaas gaafunoo Aane Jaalala kan gartee duraan gartee akkasitti gartanii gubbaan daranuu gartee gubbaan itti sharafu malee inumaa dorre numaa shiitallee gartee ati lamol gubbaan kaate. Shiita lamol gubbaan kaateeti baxxaanee jalaan ka'uun isiniin jedhe. Raadoon illee kun firraan buusu raadoon tokko qaba. Shaanillee duraa fite raadoonni. Hordoftoota keenya akkuma isin ilaaltanii gartan kana kun ijoolleen tajaajillee asuma bira jiranii ijoolleen Aane Jaalalaa kan ijoollee gandaati. Isaanillee kun asuma bira jiranii innillee kun ammaan tana mijoollee irraan tana inni tumatuun isa guddise bo. Mijoo isaa baala dheeraan tana mijoo duudaan hafa isa dheedi. Boo'u jirti siin lammaan tanaa kun hojjettee akkama boochi. Maal akka booti obboleeyyan qayyabanii isinis gaafa akka jirtanii gurbaan kun gartee yoo mijoo tana bira dhiisee deeme gurbaan barkaamaan dhiisuu gartee itti fiigee fuudhee fa'aa akka darba akkamatti akka buqqee kanatti gurguran malaataan nama eegaa qaba jedhanii beekte mijoo khalaas duudaa kana isa maasa dhahe akka duucaan dhahe na dhukkubattee lammaan tana boo'u jirtiiti bakka jirtanii du'aa godhaan isinii jaattee hordoftoota keenya isaanillee egaa ijoolleen tajaajila kun isaan hundinuu as jiranii salaamtaa isin gaafatanii. Akkasuma gaafattoota keenya akkuma waliin quba qabnu jechuudha. Waa'ee sheekaatillee gartanii jirtanii habirticha birallee geessinee jirra. Habirtichillee dawaa godheefii jira. Akka inni jetti gartee habirtichi waraqaallee kanneen bishaanillee aayilaandii naqee akkuma inni itti kannetti waraqaa san fuunee bishaan sanillee obaafnee bakka inni manaanillee naanneessine wayii mana jalatti awwaalaniif jee. Waan sanillee nuti gaa bakka isaanitti awwaalan hin beeknu bishaan manaan naanneessaa nuun jedhe isheeti habirtichi san. Bishaanillee fuunee manaan naanneessine waraqallee garatti obaafne dawaa isaati waa hin garre bilaashuma jechuudha maallaqallee waan libaanataa jeetuma fudhateeti karaa qarshii 150 fudhate maallaqa fudhate sanillee gaafuma bilaashuma baafne obboleeyyan kiyya. Mee du'aa bakka jirtanii haa du'aa hin deebisan saboo eessa kutteen isin jaa barkaa eessa deemu jirti du'aa maal isin godhu jirtan mee du'aa godhu jirtan qobantii mana harka du'aa hedduu takka godhaa jirtanii eessa dhabu jirtu du'aa hin tunne wallaa hedduu takka waan nama gaddisiisaa Aane Jaalalaa obboleeyyan kiyya mucaa gubbaan itti shasharafu malee waan gartee irraa gama fayyatti isa gartee achi oofaa hin garre kan duraanii san itti sharafuu isaa malee waa takka hin garreen isin jee Kasi obboleeyyan kee bakka jirtanii du'aayidhaan nu cina dhaabbadhaan isin jaa mucaa kaanillee hin garree ilaa ammaan tanaa barbaadu jirra obboleettiin isaa ilaa ammaa hin deemne malee obboleettiin isaa jechuudha. Heekuttee isan barbaadattee habirticha san gartee habiraa sarkuus nama gaggaafadhee mucaa sanii sarkuus jettee isillee barbaada kuttee jechuudha. Ilaa ammaan tanaa hin deebine jechuudha isin tasuma hin deebine akkasii obboleeyyan kee bakka jirtanii du'aa akka nu gootan isin jaa. Hordoftoota keenya gaasinillee hedduu takka beekadha. Komantillee kaan ka dawwaluu isin jirtanii komantillee kan itanii jirtanii dawwala keessanillee isin jalaa kaasuudhaaf hedduu takka mashguula irraan jira jechuudha. Mashguula guddaa irraan jira wallaahi obboleeyyan dhiifama wajjin gaa keessatti naaf kolchaan isin jaati maaliif nu jala dawwala hin kaafnu kun keessanillee waan nolle akkasii gaa bakka jirtanii du'aama godhaaf isin jaa hoggaaniif hin gartee lafa hin jiru jechuudha. Tara takka fuuleetiin karaa mushteefaa fiiganii Iwan ika kabbana takka sunjaani qabdi arraan uummatu wayyaa yoo hafan geessine finne qabban sinillee irraa dhaabbatte laafichi a'uuzu billahi minash shaitani. Daawwattoota keenya akkuma galaaltanii gartar rifaatullee gubbaa dabalaa deemti gubbaa rifataa deemu wallee obboleeyyan kiyya daawwattoota keenya akkuma laaltanii gartan kana
mucaan kunoo baarakni gubbaan itti sharakaa jira. Amma iddoo takka arbade nadha naaf irraa kuma qabne tartakka ija faa keessanidha. Miyyoo sachuma taalee gattee ni cini nafaa miyyoo ni dhungotaansa. Miyyoo sachuma taalee fittas qaba ciniinsa. Ani dhungotaansa daanonni dhungatuun deemu. Akkasii gaabbileen kiyya kophaa faayaan bira dhiisee deemne taate jechuudha. Biqiltoota keenyaa aanaa jaalalaa akkuma guba qabdanitti miyyoo bira dhiisee qabboon biyya jedhu jechuudha. Hin taatu isaan maa addumaan wartee yoo irraa eege malee hin dhiisu miyyoo ilkee nyaataan isin jiru isuma tanaa amma gartee gaaramumaa gartee ni rafamuu jidduu shirin jaa harki isaatillee kan laaltanii gartan kanaati kunoo kaa isinillee sabboontu teenya akkanatti harki isaatillee kunoo laaltee gartaa masdii kunoo sabboontu. Kanamma zeedatti na italaaf sabboontu teenya zeedatti na ite rabbumaa naa fayyisu ammallee waan fayyaan qabu itti harki isaa kunati. Taa'imee qabatin hin qabatin. Haane tokkubee. Egaan beektaa Ani bariyaadanii karaa biraa kutee bariyaadame jaahanaa fi xiqqashoo karaa biraa na ficheesse. Yaadina waan akka yaadina rabbumaa jiraati. Siraaronni kun jirtu. Rabbumaan keenya gartee waa fayyisu malee yaadina waan akka ho'iiti. Sumayya. Maa akka jette sababa haa ta'u. Mucaan sumaacha kaa mucaan sumaachi gartee du'eedha majeeti. Isa barbaada akka beektanii miti. Ani barbaada kun namni akka jireenya waa sammuun tuuntu nagee qabtee waan biraa kan keessan jireenya yaada isaa kana. Haya. Yaada kiyyaan irra koomatti irraa eekanii. Yaa warabummaan gartee asirraa hiiku malee hiikaan taraa maasantu dhaala. Ilma namaa kanarra beekadu rabbumaa jira. Rabbiin nu gogaa sababa saddaa eegaa kan namni rabbii waan danda'u. Isuma san fardeetiin torbaatu bareedanii. Isa ammaa tara barate bareedinsaa iddoo deemtu malee. Abbareetummaa isaa kana dura tachumaan kottee haftu. Akkuma deemu malee isii takka waa fiddee dhuftee isa waan garreeni. Namichaas waan gartu iddoo deemti malee mucaanis beekadhu habbii ta'e ta'a waan ta'e. Ati gaa'isaa sarabbii haa mul'isiiti mucaa kana duubummaa tana furmaanii gartee nu baasu. Ni baaraga kanuma baaraga. Baaraga kana gubbaa gubbaan dabaluu malee maatis mataa kanas gartee haramee akkanatti. Ifi nyaata jechuudha. Firatti dhiisu matuma isaa kanaan buqqaasuudha jechuudha. Ilkeenis bartee afaanis nyaata akkanumatti cicciiniin jechuudha. Ciniinatee kaameraan hin mul'isu malee waa sirra tanaa sammaan tana guyyaa lama eegale waan tanaas mataa irraa haramuu dhiiga irraa ammaan tana waan isaa ta'e afaan nyaatu kanarraa dhiiga haleessa fa'aa dhiiga irraa yaaseewu. Mee hordoftoota keenyaa waan itti sharafa malee hin garree waan gartee irraa duuba deebi'aatii bakka jirtanii du'aayin cinaa dhaabbadhaadhaan isin jabbaleen ilmaan Oromoo takkana gootuunis dhalaadha. Asiin gartee dhiiraa dhalan jennee qeerroo fi qarreen kiristaanaa fi gartee akkasitti gartee beektee fi gartee waaqeffataa guutuu keessanuu akka beekanitti gartee du'aayin bakka jirtanii godhaafin isin jaati. Meegaa karaa gartee boontuu isin dabarsa. Boontuu. Ayyee abbalee kiyyaa kunoo akkuma agartan kunoo midhaan kun waan dhinaatillee hin qabu hedduu tokkaasii nu gaddisiisaa jira nu rifachiisaa jira jiruun tun jiru biyya namaatii wanni goonus hin jirtu waan goonullee hin agarre kunoo arraan talafaa kunoo reediyoo fannifatee reediyoo fi saaddaan baasuu dadhabnee jirra. Sanumaafuu beesinillee bakka jirtanii uummanni Oromoodha du'aayee akka mul'atanii jira. Mee balleessa fayyaa reediyoo kanarraa baasa haadha kana maqoo kanatti dhahee midhaan kun ammas akka biraatti godha jennee haadha kanallee irraa baasuu dadhabnee jirra. Wallahi hedduu takka nu yaachisee jira. Mee irraa baasa jira. Ani baasoo mee gargaaree irraa baasnu. Kun akkuma agartan kan. Sirraa baasa kan ta'an tanaa. Bas berapa? Bas berapa? Bas berapa? Bas. Ale, terus bas kau? Kamu terus bas kau? Bas. Kula jirami macam tak harap ni cari ni. Ma, aku ngerti ya, aku masih waktu bola ni mudah ngerti ada mana kayak ni. मैं बकरी तने और दूसरा है ना ये दुआई को राम जाहा ना दुआई में नहीं गाफर मारने नहीं और नहीं तो नहीं बिराती kan itu tak nama jadi saya dah tu hanya mungkin kuno aku malah tadi kertas kan nanti firat kamar rafa fincan sekarang firat fincanagaran duran bohong sendiri ada apa sih agaran le duran itu tak bohong aja amma gati wana kamatang bertani uga matang kuni sama uga kapan ini uga
akkaan ranteenyeeti akkuma isin ilaaltanii galatan kana sosossoosu guddata mataa kana ni sossoosu hedduu takka waa daansii sammuu isaa keessa ofee taphachuu jiraate Allah waan qabeef rabbaan ta'eef hordoftoota keenya mucaa kana meegaa isinis ilaaltanii gartanii akka gartee yaanni ilma namaa kun walatta waan ta'eef bakka jirtanii gartee namuutu yaada bilchaataa yaada qabdan asumaan nu dabarsaan isin jaati sheekkanillee sheekkan gurguddaa qabeeta yoo jiraattan lakkoo isaanii nu hannaa biyyaa taatus karaa taheenuu gartee isin akka furmaata lolaattan isin jaati